Akkam jirtu kabajamtootaaf daawwattoota Araarsaa YouTube channel, akkam jirtu? Egaa namoonni YouTube kiyyaaf haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatina. Subscribe gochuudhaan viidiyoo keenya daawwadha, dhaggeeffattoota kiyyaa. Egaa namoonni baay'een subscribe gochuu hin sodaatu. Subscribe gochuun baay'ee nama miidhu jechuudha. Nama viidiyoo kana hojjetuuf faayidaa guddaa qaba. Kanaaf subscribe gochuudhaan viidiyoo kana daawwadhaan isin jedhan na jajjabeessa. Egaa har'a immoo mammaaksa kutaa tokkoffaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Mammaaksi kutaa tokkoffaa kunis akka kanatti itti fufa. 1, Namni mana tokko ijaaru citaa wal hin saamu. 2, Oomaa girrisaa mannaa tokkicha hir'isaa wayya. 3, Simbirroon allaattii duuba fiigdu waan allaattiin sodaatte seeti. 4, Waraabessi soddummaa harree barbaadumsaa akka hin beelofneefi. 5, Namni gurraacha jiilchee gufuu gubataa baqata. 6, Mana ganna nama baasee bona abiddaan hin gubani. 7, Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya jette goondaan. 8, Humna qabaannaan sagaliin lolu. Humna dhabnaan garuu sagalee tolu. 9, Ammaatanis ammaaranis dhuma hin ooltu. 10, Korma dhugaan booratu biyyeen ijaan bootu. Egaa dhaggeeffattoota kiyya, mammaaksa kanarraa waan guddaa barattu jedheen abdadha. Egaa ammallee irra deebi'ee karan siin jedhu, namoonni yuutuubii kiyyaaf haaraa taatan ammallee subscribe gochuu hin dagatina. Mallattoo subscribe jedhu tuquudhaan maatii kiyya ta'a. Akkasumas immoo viidiyoo asirraa gadi lakkifamu yookiin immoo maxxanfamu daawwadhaa isiniin jechuun barbaada. Yuutuubiin kun wantoota barsiisoo fi akkasumas immoo wantoota bashannansiisoo hedduu qabatee as ba'utti jira waan ta'eef, subscribe gochuudhaan itti bu'aara.